Gareen TPLF obbo Geetachoo Raddaan durfamuu dhaaba haaraa hundeessuudhaaf akka jiran himame. Gareen adda bilisa baasaa uummata Tigraay TPLF irraa adda ba'ee obbo Geetachoo Raddaatiin durfamu dhaaba siyaasaa haaraa hundeessuudhaaf adeemsarra akka jiru hooggantoota isaa keessaa tokko BBC'tti himee jira. Paartiin siyaasaa haaraan galmaa'uuf adeemsarra jiru kun yaadrimee dimokiraasii bilisaa hordofuusaa kan ibse hooggansi kun paartii dimokiraatawaa Liberaal Tigraay jedhamee akka waamamu murteessuu isaanii dubbatanii jiru. Hoogganaan TPLF duraanii maqaan isaanii akka hin dhaamne gaafatan kun maqaan kun kan filatame warra dhaaba siyaasaa kana hundeessuuf dammaqinaan hojjechaa jiraniin garuu boordii filannootiin hin mirkanoofne kanaaf walgahii irratti jijjiiramu yookaas immoo fooyya'uu ni malaa jedhan. TPLF murna lamatti qoodamee wal komachaa ture. Yeroo boordiin filannoo Itoophiyaa kaa'etti yaa'ii waliigalaa geggeessuu baannaan tarree paartii beekamtii qaban keessaa ba'uu akka malu boordichi hubachiisee jira. Yaaddoon beekamtii boordii filannoo dhabuu kan isa mudate gartuun Dabratsiyoon mootummaa Itoophiyaa wajjin marii nagaa ta'e akka dhaaba waliigaltee Piriitooriyaa mallatteesseetti dhaaba haaraa ta'ee galmaa'uuf hin deemu jechuudhaan mormii dhageessisee jira. Miseensonni koree giddugaleessaa TPLF kan obbo Geetachoo Raddaatiin durfamu diigamuun TPLF yaaddoo keessa turan ibsa torbanoota dura baaseen gareen Dr. Dabratsiyooniin durfamu kora waluu akka geggeessuuf waamicha dhiyeessan garuu deebii gaarii akka hin arganne ibsanii jiru. Maddi BBC erga seera qabeessummaan TPLF xumuramaa jiraate paartii siyaasaa haaraa kaayyoo siyaasaa TPLF galmaan ga'uuf nu dandeessisu ijaaruuf dirqamna jechuudhaan heeraa fi sagantaalee dhaabichaa xumuroo ibsanii jiru. Maddi kun itti dabaluudhaan yeroo ammaa kana deeggartoota isaaniirraa mallattoo walitti qabaa akka jiran beeksisan. Haa ta'u malee ulaagaa boordiin filannoo Itoophiyaa kaa'e hagammaatti waan hin guunnee fi hagammaatti gaaffii boordii kanaaf ifatti hin dhiyeessine jedhan. Maddi kun BBC'tti akka himanitti boordiin filannoo Itoophiyaas adeemsa gareen kun galmeef eegalee quba qaba. Paartiin adeemsa galmee irra jiru kun paartii naannoo ta'uu kan dubbatan. Namni kun gara jalqaba ji'a caamsaa keessa boordii filannoo Itoophiyaa irraa beekamtii duraanii arganne jennee eegnaa jedhanii jiru. Namoota maqaa guddaa paartii dimokiraatawaa Liberaal Tigraay ijaaran keessaa pirezidaantiin bulchiinsa yeroo mootummaa naannoo Tigraay duraanii obbo Geetachoo Raddaa, miseensa Poolitii Biiroo TPLF fi hojii geggeessaa olaanaa paartichaa duraanii obbo Bayyanee Makiruu fi Profeesar Kindiyaa Gabrahiwwat keessatti argamu. Maddi BBC akka ibsutti yeroo ammaa beekamtii seeraa argachuuf hojjechaa kan jiru ta'us bulchiinsi yeroo Tigraay kan Leetanaal Jeneraal Taaddaseen durfamu waggaa tokko booda wayita xumuramu filannoo mootummaa naannoo ijaaruuf geggeeffamu irratti kan hirmaatu ta'a. Paartiin dimokiraatawaa Liberaalaa Tigraay haaraa hundaa'ee boordii filannoo Itoophiyaa irraa beekamtii erga argateen booda investoroota irraa kaasee haga hojjetoota guyyuutti miseensummaa fi hooggansa isaa keessatti hirmaachuu akka danda'anis dubbatanii jiru. Hundeessitoota dhaabichaa keessaa tokko kan ta'an obbo Geetachoon gorsaa muummicha ministeera dhimma baha Afrikaa ta'uudhaan muudamanii jiru. Profeesar Kindiyaa Gabrahiwwat ammoo gorsaa ministeera barnootaa ta'uudhaan sadarkaa ministeeraatti dhiyoo muudaman. Paartiin dimokiraatawaa Liberaalaa Tigraay akkuma paartiilee biyyattii keessa socho'an biiroo badhaadhinaa waliin hojjechuu danda'a garuu waan waliin wal qabatuun qabu paartii walabaa kan of danda'edha jechuudhaanis dubbatan. Akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 1967 gammoojjii Daddabiit keessatti kan hundeeffame TPLF erga waraanni gaaga'aan kaaba Itoophiyaa raawwatee waliigalteen Piriitooriyaa mallatteeffame booda lamatti qoodamee wal jeeqaa turee jira. Gabaasni kan BBC'ti. Baankiin daldala Itoophiyaa liqii karaa CBE Birri Plus hojjettoota dhaabbata kamiifuu kennuuf qophii ta'uusaa beeksisee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa tajaajila liqii isaa dhaqqabamaa taasisuudhaaf fi CBE BJ jechuudhaan hojjettoota dhaabbata kamiifuu akka kennu ifoomsee jira. Har'a waajjira muummeetti bakka buutota manneen hojii mootummaa fi miti mootummaa akkasumas dhaabbilee dhuunfaarraa dhufan waliin kenniinsa liqii dijitaalaa irratti mari'atanii jiru. Baankiin daldala Itoophiyaa maayikiroolaan hojjettoota mootummaa haga dhuunfaatti jiran hundaaf kanneen miindaan isaanii karaa CBE Birri Plus kaffalanii fi wabii tokko malee akka kennu pirezidaantii itti aanaan tajaajila baankii waliigalaa obbo Bokkuu Beenyaa ibsanii jiru. Kun ammoo karoora baankiin daldala Itoophiyaa tajaajila liqaatiin mana lammiilee hundaa seenuuf karoorfatee hojjechaa jiru keessa isa tokko ta'uu obbo Bokkuun himanii jiru. Tajaajila kana dhaabbileen miindaa hojjettoota isaanii karaa CBE Birri Plus kaffaluu jalqabnaan tajaajilicha eegaluuf qophii ta'uu kan himan ammoo pirezidaantii itti aanaa dijitaal
Dijitaal Baankii obbo Wagayyoo Gabramaaramii. Baankiin Daldalaa Itoophiyaa waggoota 3 hanga 4tti Itiyoo Teleekoom waliin ta'uudhaan liqiin dijitaalaa maamiltootaaf dhaqqabamaa akka ta'uu fi hojjetaa kan ture yoo ta'u ji'oota salgan darban keessatti liqiin birrii biliyoona 27.7 ol akka kennames ibsanii jiru. Bakka buutonni dhaabbilee adda addaarraa dhufanii fi waltajjicha irratti hirmaatan yaadaaf gaaffilee qaban dhiyeessuudhaan deebiin itti kennamee jira. Dhaabbileen kaffaltii miindaa hojjetoota isaanii karaa CBE Birr Plus gochuu qofaan hojjetoonni isaanii fayyadamaa liqa dijitaalaa ta'uu danda'u. Kun ammoo hojjetoonni hojii isaanii tasgabbiin akka hojjetan dhaabbata isaanis bu'a qabeessa taasisuu akka danda'an ibsamee jira.